Osoo yeroo san maqaan Azraa'il malee hin jiru jedhanii Azraa'il kan malakuma hawsii kana abbaan kiyya fudhateetu magaalaa. Sila amma maqaan kiyya kun akka islaamatti maqaa malaa'ikaati. Jibriiliin garaagarummaan qabu. Dalagaan Jibriilii fi dalagaan Mikaa'il illee addaa yoo taate garaagarummaan qaba. Mikaa'iliyoonii fi malaa'ikaa rahmata malaa'ikaa roobaa ta'e Jibriil ammoo malaa'ikaa aaminun fi samaa rabbii fi ambiyoota jidduu deemuudhaan beekamu maqaa malaa'ikaati. Jibriil, Ridwaan, Maalik, Mikaa'il tokko ka boodaan jiru. Beeyta maqaa kiyya kana akka itti fedhi beeyta. Biyya teenya gammoojjii baalee keessa maqaan kun hin jiru. Eessumaaf inni arsii keessa hin jiru gammoojjii baalee keessa hin jiru. Ani abbaan kiyya ijoolleen teenya dhiira lama argatee dubra sadiitti aansee an boodarraan dhufe. Yeroo boodarraan dhufe booda aadaa biyya teenyaatti hoggaa namni dhalate sheeka bira dhaqan. Sheeka bira dhaqanii sheekan maqaa naa baasii jedhani. Sheetichi sun dhaqanii maqaa baasii hoggaa jedhan kitaaba gara gaggalchee ilaalee awwaa dhugaa taateef waa abbaa kiyya sobee hin beeku. Yoo Mikaa'il kana baasuu baanne ijoolleen isa boodaan dhufu takkallee hin jiraattu jeen abbaa kiyya. Gurbaan kun mataa jabaata. Ijoolleen gurbaa kana boodaan dhalattu ganaa hin jiraattu jeen. Barree amma nama Oromaata irra jiru bakka ijoolleen dhabamtu maqaa biyya hin jirre kana baafadha jee Mikaa'il na baase. Waan abbaa kiyyaa fi sheetii san galatoonfadhu ni beekta. Osoo yeroo san maqaan Azraa'il malee hin jiru jedhanii Azraa'il kan malakuma hawsii kana. Abbaan kiyya fudhateetu magaalaa. Sheetichi illee anuma baasa. Wanni anjala kanarraa galatoonfadhu. Sheekaa fi abbaa kiyya irraa galatoonfadhu. Maqaa kana akka Mikaa'ilu mana godha Azraa'il. Sanin galatoonfadha. Haala kanaan maqaan bahee